Hayyee nageenyi isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessan ani nagaa kooti. Akkuma isitti mee yeroo darbee simmintoo mucayyoo tokko na ajajattee maatii ishiitti akkan geessu jedheen ture. Kinoo garuu amma kinoo ishiidhaaf hin feesisaa jira jechuudha. Gara warratti akka dhaquufi feesisaa fi jira jechuudha. Garuu simmintoon akan duraan isiniin jedhee galmaa'ee gaaf sana kamisa deebii minaamin naan jedhanii isiniin jedhee ture. Bargixaana na gaafatu seenee hunduma gaafatu daa jechuun tokko shan dhibbas baasii kaartaa manaa fidii jedhanii ture. Kanaaf akkasitti hin danda'amne kan normaaliin namuma dhuunfaatiin buufatee gurguratu irraan bitee fi jechuudha. Berget edo saati kumafi dibashan jedhanii toga kaarticha hargame bitameti garuu danda'amne kumafi dibajab shantaman yaw nama duraanis beeknu jedhanii waan ta'eef isaan irraa binneef jechuudha. Garuu iddoo biraa kumafi dibbatorba jedhanii akkasittiin bitee fi jira gatiin simmintoo gaafa yaw yoo kaartaa qabaatan agarsiiftan kumaaf dhibbashaniin baafattu ammatti yoon qabaanne immoo kumaaf dhibbatorban bitattu jechuudha. Suuqii buufatanii gurguratanitti isaayyuu firii taatanii feetanii deemuu dandeessanii amma baajaajii kana duuba isheetti fe'ee garuu sharaadhaan jedhee deemaa jechuudha. Maaliif ifa jechuun fakkeenya otoo ifa fe'ee deeme taa'ee maal ta'a seetanii bodan ergaa fi waraana nu gaafachiisa jechuun eessaa dhufe inni jedhamullee hin jira. Yeroo sana immoo eessaa dhufe jennaan sosti qara suni sadaffaa walirra darrabame miti moo lammaffaa santu no qanjo buti miti lama afur ja'a saddeet kudhan kudha lama kudha afur jechuudha. Lama ta'a. Lama. Ini sun lama boleh raja nanti. Lama. Ja, torb. Berapa lama ta'a? Malu lama. Ini jalan jerai tu. Tole nageenyi isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessan ani nagaa koo iddoo tokko taa'een video sana son gadi dhiisne yaada dabalataa isiniif dabala jedheen video kana waraabee waa'ee simmintoo irratti yeroo darbee guyyaanaaf kennanii turan deebiidhaan jedhan isiniin jedheera dhaqnaan kaartaa manaa fidina jedhan kaartaa manaa malee simmintoon akkam bitamneedha. Kaartaa manaa ammoo magaalaa sana keessa fakkeenya magaalaan walisoo ta'e garuu magaalonni biraa bukkee jiru otoo achi yoo fiddee hin ta'u magaalaa walisoo sana keessa kaartaa yoo fiddee jedhame sana booda mucayyoo ishee simmintoo akkam bituuf na ajajjeen mari'annaan normaalii dallaala warra binnee dallaalannaan isiniin jedhu nama buufatee gurguru jechuudha akka naggaateetti. Iddoo simmintoon bahu kumaaf dhibbashan kan bahu ture kaartaan argame qabsiifamee yookiin immoo agarsiifamee eeyu ta'ee jechuudha. Garuu nuti sana waan hin guunneef nama bira warra isaan amma fakkeenya namoonni tokko kaartaa isaanii agarsiifatanii matoo 200 kana 150 baafachuu danda'u. 100 baasanii deebisanii gurguratu waan ta'eef isaan irraa binnee jechuudha. Isaaba kumaafi dhibbatorba garuu nuyi nama duraanis xiqqoo beekan waan ta'eef warri mucayyoo 50 keessan deebisanii garuu isaaba sanaa binnee jechuudha. Garuu iddoo kaanitti nama biraa kadhachaa turreeyyuu kumaaf 700 gadi jechuudha. Kumxaanii isaaba sanaatti gurguramaa akkasitti bitattu yoo kaartaa qabaatan ta'e walisoo keessa yookiin iddoo jirtan sana magaalaa sana keessa
isa agarsiiftanii guyyaa isinii eeyyamame dhaxxanii bitachuu dandeessu waraqaa sana agarsiiftanii jechuudha. Hin qabaanne taanaan simmintoo tokkollee bitii jechuudha. Simmintoo tokko lamas bitii garuu kaartaa agarsiisuu qabda kaartaa manaa jechuudha. Gandarraayis immoo wanta ati barreessitu yoo mana ijaarsa ta'e ijaarsa mana akka intineetu barreessitee geessita. Kanaadha baay'ee ulfaata qoshii achitti waa'ee simmintoo isaanuyyuu hin argamu. Kan isin garramu yeroo feenu ifa fe'inaan jedhanii jechuun gaariitti manni dhiyoo waan ta'eef gaariitti akka fe'amee galu jennaan noo jedhanii didanii jechuudha. Baajaajiidhaan galchine hirree yookiin immoo baajaajiin duubaa akka isuutti fe'amtu jirti ishiidhaan galchine jechuudha. Wanta irraa godhanii maaliif seeraan ala gurguramaa jira innichi jechuun jarri buufatanii waan gurguraniif isaan irraa binne. Nuyi binnee yoo ta'u fakkeenyaa feenee deemnu yoo nu qaban ta'e wanti kanaan nu eeyyamame simmintoo kanaan binnee dhufnee jennu hin jiru jechuudha. Akkasii xiqqoo achitti baay'ee ulfaataadha. Waa'ee simmintoo irratti egaa akkasumaan jennaaniin ani deebisee nama biraarraa bitee jechuudha. Warra bitatee qabu yookiin oli kaawwatee dabalee buufachuu barbaadu irraa binnee kan binnee 1,700 siniin jedhee garuu bittaan normaal iddoo sanaatti eeyyamame birrii 1,500 bitamaa jechuudha. 52 jechuudha. Innaa baay'ee ulfaata. Akkuma duraanis isiniin jedheeraan information namarraa fuudhee malee gaafsa naan hin jenne ture. Kaartaallee nama gaafatu jedhanii hin beeku isiniin jechaa ture. Booddee garuu na gaafatanii ani simmintoo xiqqoon gaafadhe ture. Walumattuu 10 jechuudha. Kan mucayyoon torbuma naan jette turte yeroo sana dabalata nama biraafis walumaa galatti iddoo tokkotti jedheen galmaa'ee garuu milkoofne jechuudha. Kaartaadha. Kaartaan dirqama qabaachuu qabdu jechuudha. Simmintoo normaal baafachuudha bitachuudha. Kanaan ala garuu tokko irratti birrii 200 buuftanii bitattu jechuudha. Kana fakkaata waan simmintoo yaada yoo qabaattan gaafii yoo qabaattan immoo koomentii jala kaa'aa. Dubbisee waanan beeku waanan argirratti yaada isinii fallaadhaan isiniin jedha. Kana fakkaata gaa. Kana fakkaata yaada qabdan garuu barreessaa. Viidiyoo asitti tolee ijoollee biraatiif share godhaate isiniin jedha. Yeroo baay'ee mucayyoo wayillee naa barreessiteerti mirkaneeffachuuf koomentii jala sintanii dubbisuu dandeessu. Kaniin viidiyoo tokko gadi dhiise dhiyoorra jechuudha. Dhugaadha 1,700 bitee anu namarraa jettee turte 1,700 bitte jechuudha gaba amma warra dallaalarraa jechuudha. Sanaan ala garuu akkuma isiniin jedhee kaartaa magaalaa sanaa malee ta'u ani fakkeenya iddoo biraatii waxaadhee nan qaba ture nan baasa fi ture ግን እንደንደአሙን ይጀዳል kan magaalaa sanaa malee kan magaalaa sanaa immoo qabaa jira garuu narkan turre jechuun waan biraatiif qabsiisee jira waan ta'eef maal gochiin piroosesii dheeressa jedheen dhiisee jechuudha. Innaa akkasiin isiniin jedha kan inni amma keessa jiraadhu manichi kaartaa qaba tureyyuu garuu kaartichi bakka biraatti waan dhimma biraatii sirrachaa jiruuf qabameefin ani dhiisee baqa namarraa bitee fi jechuudha mucayyoodha. Inni akkasiin isiniin jedha chaanaala koo seenaa subscribe godhaa warra haaraa taatan warri kaan immoo akkuma duraatti fufaa yaada qabdan barreessaa like share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha.